See, itti fuftee kan caala argachuu feetaa waan addaa. Yoos isa harka keerra jiruuf galateeffachuu qabda. Galata waaqaa irristee ofitti ni dhingaadii gaafa waa'ee kophee haasoftu kan miila hin qabne yaadi. Atotuu fayyaa kee jirtuu kanan dhabe sanan dhabe jettee komii mataa si jiisa. Kumaatamni meeqammoo dhibeen fayyineen qabame hospitaala ciciisa. Fayyaa taanaan nan beeka bakka yaade akkan ga'u kan fayyaa naaf kennite galanni siif haa ta'u jedhi galateeffadhu. Eessaa kaatees akka geessis madaalarra of kaa'i. Kan dhabde gaafa lakkooftu kan argattes lakkaa'i. Yoo galata jibbitee komii fi gungummiidhaan olu taalte akka fardaa kan dhabde argachuu miti kan argatte iyyuu hin dhabda. Waa'ee okkoluu waraabessaa utuu yaaduu galgala. Waa'ee maseenuu gaangees gaaffii biraa naaf dhala. Waa'ee gurri illeetti qaama isheerra guddatu. Eegeerre ol quncaanaan qullaan sheefaa mul'atu. Naayoomiyyuu na dhiba. Arreen marga jiidhaa jibbitee lafa daaraa nyaachuun ishee qocaan lubbuudhaan jirtu dugdaan dhagaa baachuun ishee. Ija adii gidduudhaa agartuun gurraacha'uun faaggaan diidaan guddatu keessisaa duwwaa ta'uun. Yaashee tokko natti qabuutti afur ofiif qabattuu nagaa koonsiif dhiyeessaa akkam jirta amattu. Silaa baaltiif qaaruu si nyaata arrabni kee dhumdhuma. Boojjitoo luqqifattee bukeessuu feetu hundumaa. Qullaa koo gabaa baasuuf muka 50 qortaa utuu baaja kee dhiiftee uubaja kootii qortaa takka waa'ee jilba koo takka immoo waa'ee dugda anumaan ciree nyaatta anumaan buna dugda. Otuu utiin kufee jettee salphina koo lallabduu ani fagoo ga'eera abjuunuu nan qaqqabdu. Jedhamu hojiirran jira yeroo gaarii qabaadhu andeemsa koon jabaadha ato duukee jabaadhu. Yeroon amaas gaariis qabdi mala baasheef kutta abdii tokkoon badu tokkoon tola kan boorfayyuu tarrokkola. Rakkinni immoo tulluu miti ni godaanti ni darbiti kaayyoon takkaan galman ga'u bubbulanii nama ta'u. Akka abbootiin jedhanitti ollaa jechuun kafana bulaniitti gabba'u. Nama jabana kanaaf garuu ollaan kafana miti amma sooftiyyuu hin ga'u. Dhamdhama ollaa isaan beeku eebichaa ta'u damma feesbuukiif tiiktookidha ollaan nama yeroo amma. Waan maxxanfame ilaaluuf galgalaa fi ganama inni ollaa inni labu. Taajjabumaaf gaafadhu bilbila wasiila isaaf kan adaadaa isaan qabu.